Godaannisa onnee. Ati maal waa taatee wayyoo anaaf gamtee aduun siif guyyaa natti dukkanooftee guyyaan siif gammachuu natti gadda taatee jireenyi addunyaas anatti booroftee. Jaalloon jaalalaan ta'uu nagaatti. Jaalala sobaatiin onneetoo boojitee osoon si jaaladhuu ana na darbitee onneetoo dhibamte daandiirratti gattee ati biraa deemte. Jaalalti naaf qabdu isa guyyaa lamaa jechi afaan keetii mi'aa akka dammaa keessi garaa keetii beekummoo hurrumaa waan ati na goote mee maal jedheen himaa. Nagoota samariisi sun dabreera sittiin kaasuwanii. Angaraan koo bidda baata himimaan nan qabbaneessuufanii. Onneen koo madoofte godaannisa madaa ati irratti uumte yoomuu hin dagadhu waan ati na goote. Keessi kee gammadaa gammachuu argatee garaan koo na bu'aa gadda kee uffatee. Anaan sobduus soba dhugaa gootee natti fakkeessitee kan biraa filatte. Ana kophaa gattee erga gaatee deemte waadaa anaaf galtee akkamiin dagatte. Humaa miti deemi si qabuuf jirti waadaan koo deebitee. Walitti dhufitte jaalala walitti dhabne. Ililli jaalala daraarsine bultii ijaarree firiitti goone. Guttoodha finsi abdatee jiru na wajjin fuullaataa Otuu manaatii nagantee tuuyitaan akka yoomiinse. Meeluwaa bilaashitti nafuu himimaan koo akkaan yaa'e. Jecha namaa fuutee sobni namaa garuu dhugaatiif fakkaatee natti si jijjiirte. Homaa miti deemi qooda koo hin dhabuu naafif jirti hireen. Erga deemte kaatee anaan adda ba'uu ofii kee filatte akka carraa keetii rabbi siif haa laatu. Waadaa kiyyaaf garuu isa bira haa taatu. Akka gocha keetii inni siif haa laatu. Gocha kan kee hundaaf rabbirraa argadhu.